nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa deebonnaa akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa deebonnaa akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola himamsiisuu dhugaa ta'uu rabbitu olii gabbuse wabii imaanaa keenyaatiin shakkii nurraa dhaabamsiise qaba gaafii yeroo dheertuu thaqalayni dadhabsiise deebiin gaafii kana malee jechuun wal gaggaafachiise beeytonni addunyaa tanaa durii hanga arraa jidduu osoo deebiin argatiin lakkoofsiise jaarraa hedduu warra qaroomaaniif yaamu dhorkee waan isin barbaaddu kamtu gaafiisaa deebise hanga ofiin dhumte badduun tamtu gaafiisaa deebise hanga ofiin dhumte badduun nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa deebonnaa akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola kalaama rabbii qulqulluun tiifachuuf turtan qophaawaa lagattan khaniisaa malee oduuwwan biraa haasawaa ballattee qomtii teeysanii qur'aana keessaa urgaawaa osoo isin irraa taane jechuu arranaamu hawwaa bara dhaloonni dadhabee jaalata eeguu gubbaa osoon dorgomiin moohame karaa keessa galee labbaa dhiiroo yoominaa si ka'een fagoo sandaquu dhaqqabaa jechuun bakka hin taane oolee nyaatu maqaa haadhaaf abbaa kanuma keessaa ol ka'an gootonni bahanii tabbaa kunoo urjiiwwan mul'atan gootowwan bahanii tabbaa kunoo urjiiwwan mul'atan gootowwan bahanii tabbaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa deebonnaa akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola akkamittu hin hawwine inni nuuf galgala qur'aana burqaan jaalala qur'aanaan jireenyu tola barsiisa qur'aanaa atiin faarfamaadhaafin caalamiin qabsoontee duraa dhaabbattee dhorkite zaalimaaf zulmii hojii keetiif si jaallattee gad buutii malaayikaan samii rabbii kan keetu siif kanneen kennan kana caaluu kamiin gaaddisaa dhaloota boruun kan dhaloonni ittiin tolu خلاش بكم ساهدتين
ummatarraon gololun jireenyaatu sin bareedaan sin ala jireenyin tolun barsiisa qur'aana jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisa qur'aana jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Ismaa'il Adam jazaan firdawsiidhaan haa galuun barsiisa qur'aana jazaan firdawsiidhaan haa galuun Sheekh Ismaa'il Adam jazaan firdawsiidhaan haa galuun nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa gaddisaa dhaloota arraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu caayaa tawhiidaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa gaddisaa dhaloota arraa kan qur'aanaan yaasuu maddaa gingilchaa dhugaa fi daraan namaaf gargar baasuu addaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu caayaa tawhiidaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa karaa nurra gabaabsiteen waan duraan nu taate yaadaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa hanga dur caalii argameen guddadhu markazul hudaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa nuuf karaan dhugaa qur'aanaa akkamiin irraa fagaannaa akka qabni bishaan hawwuu ruuhiidhaan isaa dheebonnaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa akkamittu hin hawwineen inni nuuf galgalaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa qur'aanaa burqaan jaalalaa qur'aanaan jireenyu tolaa